ammallee tufaa jaalshumii diinatti geerarsimuuf dhiyeessaa is waliin turtii gaarii sanii jedhu. Wamaa jirtu qabsoon xumura diddaa garummaatti fufa injifannoon dhiigaan ni dhufa turree jaalan dhiigan tattaaraban galmaan ni keenya infaara Itoophiyaa afaan qawween ijaarame afaan qawween dibnee Oromiyaa warabaa ni ijaarra lolaa baranna barataa lolla injifannoon kun mata Oromoo. Yoo hamileen jiraate hamileen ni jira hayyee jettu amma dhagee faddu jenne yaabaa fuula guurii gurraa sodatte amma dhagee faddu yaabaa fuula guurii gurraa sodatte. Amma kuno malli biraan jiru amma oboo qabatu malli biraan jiru hundi keenya ijoolleen Oromoo oboo qabatu waraabaa fi sareenis gama haaronyaa tolatu. Araram ninjiru mangutulli keenya sammanurraa dhaabbatu mangutulli keenya sammanurraa dhaabbatu roorrooni sammaate kachicha lammiitiya amma qawwee bitatu roorrooni sammaate daddaaloo ilmaan adeeran kiyyaa ijoolleen booranaa hundinuu qawwee bitatu boorana qofaa miti bareento hundinuu qawwee bitatu malli biraani dhume gowwaa waan nu seete kunoo amma aduunitti dhiite gowwaa aduunitti dhiite kunoo. Ganama bobba'ee guyyaa roobni itti roobe boolla isaati maan cufee galgala bobbaadhaa gala dhufee boolla isaa kimni duubaa cufee adawwiin bakka seentuu dhabdee. Akkanaan jechuu deema waan inaan jettuun eegaa. Amma kaleessa osoo akka kaleessan ta'uu baanne yoo nuti ganuu baanne katichaa daddaaloo obsaalee rakkoo meeqaa isiniin baanaa na dhagayaa. Yoo isin ganuu baattanii sabni keenya akka kaleen ta'uu tokkollee nuu kananaa hubadhu. Yoo isinillee akka kunoo isinii ta'uu beektanii waa sadiitu waale lammiitiya afraffaammee ittiin sinii dabalaanaa dhaggeeffadhu. Nama waaqa godhannee jala deemu nama waaqa godhannee qabsoo waaqa godhatuu dhiifne nama waaqa godhannee jala deemuutu aduu tana nutti baase. Lammaffaan dhaggeeffadhume yaa kachicha lammiitiya ilmaan adeeran kiyyaa ilmaan booranaa sinin baana. Lammaffaan amantiidhaan nu qoqqoodanii addaan nu faffacaasanii bara meeqa gabrummaan nu awwaalanii. Lammaffaa Oromoon amantiin hin qoodamu. Lammaffaa Oromoon amantiin hin qoodamu. Kachicha lammiitiya osoo hiriira tarree galtanii dhaabbatu.
jabattani sadaffaan si imaana dhaggeeffadume sadaffaan si imaana dhaggeeffadume kuni boorana kuni wallagga jaaniiti kuno akka nama nu jaalatu maqaa keenya baafatani naannummaadhaan nu qoqqoodanii addaan nu facaasanii nu fetanii yoo hamileen jiraate yoo isinilleen duuba Oromoof dhaabbattanii kan sujuuddanii Oromoon Oromoof ta'uudha malee Oromoon lammiif ta'uudha malee amantii fi naannummaan ta'uu yoo dhiiftanii qabsoo kana qabdanii galmaan geessan malee amaanaan sinitti dhaammadha amaanaan sinitti dhaammadha amaanaan sinitti dhaammadha yoo isin hayyeena jalaa jettanii mee hayyee waan jenne gaa shamarran keenya bitanii laala mee callee waan gaaracheessu manguddoo teenya gatanii kachicha lammiiti yaa imaama waan gaaracheessu laalee dargaggoo teenya bitanii meelaalaa filaa waan gaaracheessu kana hundaayuu numaan obse dhageessa kana hundaayuu numaan obse gudeedda akkamittiin obsuu danda'a waan hin ta'iin hin qabnu biyya abbaa keenya irratti saamanne biyya abbaa keenya irratti xiqqaanne maddii lafaa qabanne osoo biyya qabnu lammii biyyarraa baqanne baala mukaatiis nyaanne yoo dabnellee kooka bullee waaqa keenya kadhanne galuuf teenya rabbii keenya kadhanne gammachuun fuula keessan irraa mul'atu gammachuu bilisummaati fakkaataa yaa saba koo hadaraa galuu lakkisaa achicha lammiitiyya isinin dhaaltota qabsootiin baana yaadaddaa godhan kalee koofanii kadhaaltummaa irraan tana lafee fi jabsanii dhiiga fi dhangalaasanii dhaaltummaa irraatiin si gayansaniin baana'anii meessa jiranii osoo akka nam tokko jiraatu fedhanii saba ijaan arganii osoo isaan hin beekne waree gangaa dhabangaa lubbuu isaanii takkitti isinii kanaaf jecha dabanii hadaraa oggaa galuun isinitti dhufte kana qalbii teessan keessatti akkanaa yaadattanii waaqattiin sinimadha na dhagayaa yoo isin irbuu seentan tana gamtanii saree kaleessa lammii teessan nyaatte yoo nyaachiftanii ganda lamaanittu yaa boochee hunoo sittin tolini yaa ardiinaa dhagayi himadhee tanaatu asiin eegee aduu warraa tana natti baase ani hammanumaan jechuu deema waan inaan jettuun eegaa anilleen obboleessuma keessanii maqaan
jiruun jiraatte lubbuun jiraanne bilisoomne oromiyaa baruu keessatti lagarraa yoo wareegamnes ardii waaqaa tahakaa tasan tamara waaqaa tahakaa tahayni nam tokkollee irratti hin banne san irratti lagarraa. Indageenye sagalee indageenye waboo jirtu absaan tuura gitaarummaatti inji gallalli urree jaalladhi gata taraaran gannoo ni geenya Itoophiyaa gongoowwan ijaarame gongoowwan jirre oromiyaa walaban ijaarra urree jaalladhi gata taraaran gannoo ni geenya qabsoon kan ummata oromoo waboo abaa'ooti oromiyaa boruu keessatti naa bilbila hadaraa haajaa cimaan isinirraa qaba isin jecha horaa bulaa deebanaa ulfaadhaa booranni noof kolchaa hangafa biyyaa ijarraan hambisaa. Sagalee keessumaa gololchuutti adeemnu sana taasisee sirboota garaagaraa aartist boonsaa agarsiisa jajjabee sirboota sagantaan kennan mallee kanaan dhaabannee akkuma cuufee jira gidduutti agarsiisa komaandoo yuushuu wanti cufti ni jira amma keessummoota gololchinu gara hojii keessanitti turtii gaarii walitti deebina.